Kottu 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 kottu. Anaa dhufu, anaa dhufu, anaa dhufu. Walaloo mubeedhaaf qopheessitan takka takka irra nu buusaa hunduun keessa. Takka takka. Yaa. Abdii koo, abdii koo, abdii, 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 anaa dhufu abdii nagayaami. Anawar Mangistii jirta, baga jiraatte. Irra nu buusi. Amiin, maaloo akkam jirta, nagayaami? Har'a kunoo simannaa Kadiiroo. nu godhee abdiin gaa abbaan abdii. Kadiiroolleen dhufee. Maaliin irra buusa badi? Waa irra nu buusme waan jaalala mubeedhaaf qabu guyyaa har'aa guyyaa mubee namni mara ni beeka waan ta'eef walaloollee taana faaruullee qarxam goona qarxam nu godhu. Waanuma sii dhufe. Aya. Boqqolloo faagee dhaqee, boqqolloo faagee naqee, mubee kiyyaa sii jecha giiftii dhaqee, sii jecha giiftii dhaqee. Irra deebi, irra deebi, irra deebi, irra deebi. Alagaa wanna qabi alla wanna qabi. Lafatti naqee, mubee kiyya giiftii lafatti naqee. Networkiin kan eenyu, kiyya mul'isa. Qoreessi waraanini, qoreessi waraanini. Mubishaa kiyya, mubishaa kiyya. Hattuu saree nyaatini, way saree nyaatini. Networkii networkii sarara irra nu deebi, irra nu deebi, irra nu deebi. Tap tapii itti mudda. Networkiin kiyya moo kasaatiin haa irra deebi, irra deebi. Mubee kiyyaa silaalini, qoreessi waraanini. Maali? Mana bari dola biyya mana? Jet jet. Irra buus, irra buus, waa irra buus, waa irra buus. Nama biraa na dhaaba, nama biraa. Niyyaa dadhaabi, niyyaa niyyaa dadhaabi. Ayyee. Haa yaadatu afiif. Siifan, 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 siifan kamatta. Haala networkii kee rakkoo qaba banna. Dhiifama nu godhi kadiisha. Siifan welcome, siifan welcome. Irra nu buusi yoo networkii si sirraa hedu jedhi, yoo networkiin kan kee rakkoo qaba. Ganaan qopheessa, anan baasin, ganaan qopheessa. Okay. Abbaa Abdii waa takka Irraan buusanii. Haga sa'aatiin geettuu fi xiqqoo rafuu qaba. Alla achumaan hafuure. Wa hin hafu. Hin hafu wallaahi. Maal jedha seeta? Dubbiin jallisii eelaa keessisii qorsaa, gubbaa hin coqorsaa, gurbaa si gorsaa dhagahii obsan, hantuuta boolla hin qabne, namni sahaba ofii uf harkaa hin qabne, hin fiigin diina jalaa, alagaan lammii ni sirraa galaa. Dubbiin jallisii eelaa keessisii qorsaa, gubbaa hin coqorsaa, gurbaa si gorsaa dhagahii obsan, hantuuta boolla hin qabne, namni sahaba ofii uf harkaa hin qabne, hin fiigin diina jalaa, alagaaf lammii ni sirraa galaa jennaan. Abbaati bagatti cabsi. Kadiira itti hoo. Amma ittiin qopheessa dhaabiga. Hayyee. Qoreessi waraanini. La networkii isaatiin mummura. Mute godhadhu bakka. Welcome Sifan Shawa. Sifan Shawa. Sifan Shawa welcome. Ala networkii ka eenyu? Sifan Shawa welcome. Sifan. Sifan. Sifan hin jirtu. Abbaa Abdii nama biraa galchi, boqonnaa fudha, okay? Okay. Lukkuu takkaan sii qopheesse waa'ee giiftii. Hayyee. Sifan Shawaa jaalala mubeedhaaf qabdu. Sirbaanis taanaan, walaloonis taanaan, baacoonis taanaan, arrabaanis taanaan waan dandeettuun irra nu buusi. Sirba hin danda'u ka Abdii. Walaloollee taanaan. Walaloo. Aranii toon, aranii toon. Mubee koo. Adnaan. Mubee koo abshrii himmoota. Qopheessuutti Ijoolleen tokko galaanaa jedhaani. Okay. Adnaan galchi. Adnaan galchi, Adnaan. Adnaan Abdalla. Hin dubbattu. Artistii Faayoo Mootii. Hin dubbattanii. Artistii Umar Bukaar. Artistoonni arfa jala jiran. Hin dubbattanii isan, hin dubbattanii. Qarxam hin dubbattanii. Abbaa Abdii maal Welcome. Taate teenyeetu si dhaggeeffachaa turre hin laaltu barate. Ani jalqabu uummata. Ani Akkam nagaa? Adunaanoo, Abbaa Abdii, Kadiiroo, Oromoon as jala jirtan hunduu anaa jiraatu. Welcome. Nagoon waan baga jiraanne akkam jirtu, nagaa jirtu? Abbaa Abdii. Yes. Fayyaadhaami. Maal ati silayyuu qarayyuu fayyaan qabdu amma daruun maratte arran tana marataa jirtu. Wallaa sammuu tana narraa hammaate xiqqisho waa irra nu buus, mee waa irra nu buus. Mee dura nagaa nama gaafadhu. Nagaa wallaa, fayyaa qabdaa? Nagaan qabee. Ijoolleen akkam? Nagaa isaaniiti. Qe'een akkam? Nagaa. Alaa manaan. Namaa sa'aan hundinuu nagaa. Exactly, perfect. Alla faranjii. Hey! Allah baay'ee bareedduu dhufe wallaa. Hey! Faayoo Mootii. Har'a itti qopheelee jira. Naafi faayoo walitti naannaqa sarara. Du'aaf uumamne karaa hayii wanti hin duune seenaa ta'uu bara. Akkasitti galgala nagaa inshaallah yoo rabbi jedhe irra aanna inni injifanna gaa tap tap godhuun illee ta'u isinirraa namni nuti. Jedhu wallee sirba si jette san jedhu. Mootii mootiirra jira kan duratti beeku irra jira. Mootii mootiirra jira of gubbatti ilaalu irra jira. Ka sirba jaalalaallee nuu jedha bokka erga ka durii isaa ka gisee wal yooyifatanii biyya bahanii. Miidhagummaa caaltuu bareedalmoo namaa anwaariin gaaditee fagaachuun maaluma osoo wal jaalannu wal dhabnee kahamaa fageenyoon nu dahee wal argaa yoomumaa. Ijoollummaarraa kaafnee wajjumaan guddanne, biyyee wajji daayne wajjumaan baranne, abaduu singanuun irbuu waliif seenne, bu'uura jaalala wajji utubanne, abaduu singanuun waadaa waliif seenne, bu'uura jaalala wajji utubanne. Warri kee sooreessa nan fedhan bahar gamanarraa si darban, garaan koo osoo booyu laalaa dhabanna hambise si jalaa, garaan koo osoo booyu laalaa dhabanna hambise si jalaa. Guyyaa gargar baanee san guyyaa akka malee yaadadheetiin booyaa ankunoo narrallee kan insi geggeessu dhaqee dirree boolee harca'ee imimmaa yaa'ee korree galee, kan insi geggeessu dhaqee dirree boolee harca'ee imimmaa yaa'ee korree galee. Akka ilmoo haatee irraa duute ansi jala gadoodeen bute san hundaa yaadattu qaqqabdee moo beekaa wallaalte naddabdee, san hundaa yaadattu qaqqabdee moo beekaa wallaalte naddabdee. Akkana faa jedha Abdii kiyyaa, Abbaa Abdii, galatoomi. Ulfaadhu, yeroo jalqabaatiif wal agarree irra asirratti. Galatooma, galatooma, ulfaadhaa, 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 warri kennaa nu kennaa hartanis. Qaalii keenya, sabboonaa keenya, yeroo jalqabaatiif. Galatoomi, galatoomi, ulfaadhu, yeroo jalqabaatiif wal agarree. Sirbuma kan keessan dhageeffachuu jira. Sirba kan kee qofa, sirba kan kee kan agarte. Eega dirree booree harca'ee imimmaa yaa'ee qorree galee kan jedhu isaan fa'aa wal akkana xonnee sana kee nama deema. Gizee namni biyya Saudi Arabiyaa fa'aa nama biraa deeme fa'aa ijoollee dubaraa isa jajjaalatan fa'aa. Gaadfireendi faan nama biraa deemtu harca'ee miimmaa yaa'ee qorree galee akkanatti addaan bakka dirree xuyyuuraa dhaqee boonnee biraa galla wallah. Namni maraa bakka dirree xuyyuuraa dhaqee Akkas ture. achitti jaalallee isaa boohee biraa gala wallah. Boonnee biraa galee jechuudha. Geegessee achi biraa gala dhugaadha. Ammallee tokko ka biyyatti nu deebisu hojjannee eegasii walitti deebina biyyatti rakkoo hin qabu. Kabiraa irra nu buusu tokko callaa itti nu jedhe. Tokko callaa itti nu jedhe. Ka biraa Tokko tokkorra nu buusu. Surprise si godhu. Surprise si godhu. Surprise. Allah surprise. Allah surprise. Allah. Allah giyaaftii eessan erga rabbaate. Maashaallah maashaallah galatooma. Galatooma galatooma. Qonna. Allah badee giiftii ijoolleen isaa walii ergite. Allah badee isaa walii erga. والله هنا موجود لا لا هنا ما في هناك. Surprise godha wallah. كثير famous. والله وش ذا فلتر صح؟ Style هذا style. Design. السلام عليكم كلمة. السلام عليكم. Waalaikum salam surprise barbaadu jira. كويس. Surprise godhe garuu. Surprise surprise. يلا خلي غني غني غني. لا دقيقة غني. Eessa badde wal? Akka eessa badde? Nagaya mi nagaya nagaya. وعليكم. Allah. Ampati. Qurxummii qurxummii qurxummiin tiktookii keessaa badde wallah. Abbaate qurxummii qurxummii sabiraallee. Aboo galatoom dhugaa rabbii hedduu galatoom hedduu galatoom abbaa abdii kiyya hedduu Akka galatoom. qurxummii jaaladhu osoo beekte. Ulfaadhu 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 hedduu galatoom dhugaa rabbii. Qurxummii qurxummii. Wallah akka qurxummii jaaladhu takka. Maashaallah maashaallah. Qurxummii. Keessummaa tiyya yoo siin dhuftee naan qurxummii akkasii qalaa qurxummii foon qurxummii nama nyaachisa. Qurxummii Allah wallah Hedduu galatoom hedduu galatoom ulfaadhu ulfaadhu leenja kiyya hedduu galatoom hedduu galatoom. Jabaadhu akka gaariitti nu bashannansiisuu jirta akka gaariitti nu bashannansiisaa nu barsiisaa jirta sirba kamsi afeeree amma asumaan naga walitti dhaabannee atis gara dhadhaa keetitti deemtee dhadhaa san laalla dhadhaa barree barne laa kasi gaa inshaallah. Tokkorra nu buufta sirba tokkorra nu buufta. Sabboona. Tokko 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 tokko. Tokkorra nu buufta sirba kan kee ka durii san akkana babbareedu tokko tokko ka gizee reefu faa irraanfatte faa yoo jiraate ajaa'iba ajaa'iba. كم؟ 5000. لا دقيقة دقيقة. 5000. Mootii jaalalaa baga dhufte sabboonaa. Mootii jaalalaa baga dhufte sabboonaa. Mootii jaalalaa baga dhufte Oh, sabboonaa. sabboona sabboona. Sabboonaa sanyii mootii. Anaa dhufu anaa dhufu anaa dhufu. Jirtu jirtu Abbaa Abdii. Anwar akkam? Nagaa fayyaa keeti. Nagayaamii sabboona. Fayyaadha. Jirta. Mangistii keenya Galata hayyuu rabbii keenya nagaya beekaa nagaya keenya. nagaya. Top one keenya welcome. Awwadis gaa kana naan jeenya Abbaa Abdii. Eh? Akkanan dila kana faarsin ka. Waan isin jee Abbaa Abdii kaniin amma ilillis erguu kana please nama kuma naa guutaniiti. As gubbaarra naa baase. Kana giftii naa bituu dide. Alla kami alla kami. Mit kami. Kunoo kan ililli ergu jiru kana amma. Oi oi. Maqaan isaa maal jedhu? Kasiin Ka baajoo kana. profile qabne. Ka profile qabne kana. Yaa. Top one Simbaa irra keeru geessa akkana simbaa ijoollee sadii isaa. 67. Bakka jabdee Yaa hayaatu yaa. Top one irra geessa. Gubbaa haa taa'u. جمعان. Giftii naa bitu gaa kumaan gaggoota kan naa bitu dide. Ara bannaataa. Profile waan biraatti nuu kaa'an arrallee abboo abboo warra tiktookii galatooma. Profaayila waan takka irra naa kaayu. Wanni ol daddarbu ka wanni ol daddarbu sani follow godhaaf kuma haa guutuuf ka sabboonati. Guddaan kun giiftii kennuufi dide, please. Sabboonaan tapha Mubee irraa hafe jechuun qaanyi alla nu badee wallaa billaa. Mee daraara ol daddarbe. Guddaan giiftii kennuufi dide. Oromoo tiyya quba qabaadha, sa'aatii 5 qofan nuu hafa. Sa'aatii 5 qofa. Sabboonaan tapha Mubee irraa hafe jechuun bakka lubbuu gurraatti. Wannaan isaa guddaan giiftii kennuufi dide, xiqqaa amma banatee jira. Xiqqaa sani ammaa kana top one irra kaahuu deema. Top one gisee inni gubbaa kaahee akkasitti dhukkee irraa kaaftanii follow gootan. Roobaa! Welcome, Rooba Mangistii. Rooba. Rooba, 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 Rooba. Daraaraa onnee daraaraa TikTokii xixiqqaa sana ol daddarbe yoo. Galatoomi, Rooba. Daraaraa TikTokii sana ol daddarbe. Tapha Mubee irraa atafte jechuun Oromoon cinaan takka akka waan irratti hin argamii jechuudha. Sabboonaa TikTokiin isaa guddaan giiftii kennuuti. Oromoo tiyya quba qabaadha. Kan inni amma banate kun haaraa. Onnee wannaa ol daddarbe. Kunoo. Ya, ka Simbaa jedhu kana. Ee. Waaw, ka Simbaa jedhu kana, ka Simbaa jedhu, ka onne ka daraaraa daddarbu jiru kana asumarra qabaa follow godha. Please. Please, kuma haa guutu, please. Isaa guddaan wannaa kennuu dide waan ta'eef 200 jirra, 200. Ka daraaraa onnee ol daddarbu jiru san. Osoo top one irra keette karaa salphaan silaa dhukkee irraa kaasanii. Ka daraaraa daddarbu jiru kana. 600 jirra, 600. Kuma guutaa, please. Kuma guutaa. Namni as jirtan hundi keessan follow godhaa, nama as jirtan. Waa ol daddarba akka inni mul'atu. TikTokiin sabboonaa guddaan giiftii kennuu dide Oromoo. Tapha Mubee kaardhaa ka sa'aatiin 5 nuu hafte kan yoo inni irratti hin argamin cinaan takka nurraa hafe jechuudha. Jarattiin nu nyaachuu dandeessi. Namni guddaan, namni beekamaan, namni jaalatamaan, namni kabajamaan top one gaafa Makkii, gaafa Aslii top one malee takkaan taa'in kan isan beektan sabboonaadha. Sabboonaan sunarra TikTokiin isaa guddaan waan giiftii kennuu dideef haaraa biraa amma banee waan taheef san follow gootan. Daraaraa ol daddarbisan. Ammuma kuma haa guutani. Shanaffaa irra jira. Top shanaffaa irra jira. Shanaffaa irra jirta. Shanaffaa. Shanaffaa irra jirta, oliin deemi. Simbaa ka jedhu top shanaffaa irra laala. Top shanaffaa. Top five. Top five gubbaa. Top five gubbaa. Sa'aatii 5tti hafa tapha Mubee. Tapha Mubee sa'aatii 5tti hafa. Top one top meeqaffaa? Top shanaffaa. Top oneiin Rooba, top twon Jaalalloo, top threen Diyya, top fouri Mariyam, top five kan irra jiru sabboonaa jechuudha. Kan Simbaa jedhu. Simbaa ka jedhu ka profaayila wannaa qabu. Nama san hunda follow gootanii dhuftanii ka Simbaa jedhu yoo san irratti tuxxan ka sabboonaa jechuudha. TikTokiin isaa guddaan giiftii kennuu waan dideef dafaatii follow godha, please. Ni ilaalaa qabu. Shanaffaa irra jira. 800 seennee jirra. Bannaa 800 seennee jirra. Hundi keessan follow godha. Sabboonan hafe jechuun Oromoon cinaan takka nurraa hafte jechuudha. Anwaar, jirta؟ هلا بكره 19، هلا في كهرباء اي ساعه الليل على 1:30 ل3. Abdisha, si jala ugurame sabboona inni guddaan. Yaa giiftii naa bituu jiru. Kana walirra. No, amma zaa 4 booda gadhiifama jaha. So zaa 4 booda hin beekne, hin beekamne beektee saniifuu kanaanillee bituun qaba dirqama. Yaa, sirri sirri. Saniifuu kana kun olaaf ko profaayila wannaa Siisaadha tarii gadhiifama yookaan gadi hin dhiifamuu tarii. Yaa, zaa 4 booda nan jaha, zaa 4 booda. Gadhiifamuu dhabuu malaa, saniifuu follow godha, please. Mee top afuraffaa irra jirtan, top afuraffaa. 970 jira. 970. Oo roobaa koo. 970. Fooloon godhaa dhaabbanne. Hakunoo daraaraa ol daddarbu jiru kan ka faayidaa hin qabne kan. Ka footoon irra kaa'amin kan ka simbaa jedhu. Ka simbaa jedhu san. طلعنا الان. Sirba tokkorra nu buusi Anwaar nu boohan. شوف طب شوف. Simbaa sadii sirba egaa simbaa. Sirba tokkorra nu buusi. Top 1, top 2, top 3 foloo gootanii deemtanii nambara shanaffaallee ka jiru. Foloo yoo san gootan ka sabboonaa ka haaraa amma bane jechuudha. Oromoo koo galatoomaa guutee jira nama kuma ammaniin bita qoy. Hedduu takka galatoomaa wallaahi. Maasha Allah. Oromoo barrabboo akkana laal. Gamtaan hedduu nama boonsa dhugaa rabbii. كلام يطلعنا. يا. كلام يطلعنا خلوكم. Waaw, 1038 jira. Thank you, nu jiraadha walaa. Qeerroo teenya, thank you, nu jiraadha. Takkaffaa Rooba, lamaffaa Jaalusmaan, sadaffaa Nasra, afuraffaa Diyya, shanaffaa Simba ka jedhu ka sabboonaa jechuudha. Mee ni ilaalla. Tapha sabboonaa, tapha mubee irratti sabboonaan hin argamne taanaan kunoo kanarra qabadha kana. Kana tuttuqa kana tuqa kanarra qaama daraaraa darbu jiru san follow godha. Please. Namas jirtan hundi keessan osoo follow gootanii haaraa waan ta'eef 2000 daqiiqa tokko guunna. Saniifuu ka simbaa jedhu kana. Kanarra tuqa. Ka simbaa jedhu kun tiktokii sabboonaati. Tiktokiin sabboonaa guddaan giiftii kennuu dide jechuudha. Tapha mubee kaardhaa irratti yoo sabboonaan akka tasaa irraa nurraa hafe jalattiin nu nyaachuu malti.